Alhamdulillahi Assalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wassallam. Qooda gugurdoo Rabbi nu haa baasu. Qooda gugurdoo Rabbi nuuf haa baasu. Hiree babbareedduu Rabbi nuuf haa baasu. Aboo duniyaattillee aakhiraattillee gammachuu Rabbi nu haa kennu. Duniyaattillee rahaa jismii, rahaa qalbii, rahaa iimaana Rabbi nu haa kennu. Aakhiraattillee ganda Firdaws keessatti walitti Bismillaahi Rahmaani Rahiim waan nuun tolle Rabbi nurraa haa qabu. Waan duniyaa keessatti nu raasu, waan qalbii keenya cabsu, waan qalbii muslimaa muslimtittii cabsu Rabbi nurraa haa qabu. Gibbii keenya gibbii nasrii Rabbi nu haa godhu. Qe'ee keenya qe'ee barakaa Rabbi nu haa godhu. Qe'ee keenya qe'ee salaataa Rabbi nu haa godhu. Qe'ee keenya ijaaramu Rabbi nu haa godhu. Qe'ee halkanii guyyaa jundii Rahmaaniin tikfamu Rabbi nu haa godhu. Waan hamtuu muslimatti yaadu, waan hamtuu nutti yaadu Rabbi nurraa haa qabu. Waan ilmaan keenyaan tolle Rabbi nurraa haa qabu. Waan diinii keenyaan tolle Rabbi nurraa haa qabu. Waan duniyaa keenyaan tolle Rabbi nurraa haa qabu. Ati martuu quuqaa jireenyaa Rabbi sirraa haa buqqisu. Waan jireenya kee raasu Rabbi sirraa haa buqqisu. Waan rahaa hirribaa si dhowwu Rabbi sirraa haa kaasu. Waan waswasaa ilmaanii fi warraa fi jireenya keessa galee nama raasu Rabbi nurraa baasu. Bootaa ajaa Rabbi nun dhaabin. Jireenya fokkattuu keessa Rabbi nun kaayin. Jireenya gadaduu keessa Rabbi nun kaayin. Duniyaatti gammaduu aakhiraatti gammaduu carraa Rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenya isii dhiiraa isii dubraa ilmaan barakaa Rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenya ilmaan musannifa mu'allifa Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan keenya ilmaan ilmii barattee hazzii godhattee addunyaan irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Ilmaan dubraa ilmaan muslimaa muslimtitti ilmaan keenya carraa gaarii Rabbi nu haa baasu. Aboo masmara isaa Rabbi nuuf haa banu. Aboo masmara isaa Rabbi nuuf haa banu. Aboo isan namaa kennaa qulfii isaa Rabbi nutti haa qoodu. Abbooni torkii isaa Rabbi nuuf haa banu. Abooni torkiin diinii nuuf haa banamu. Aboonu torkiin duniyaa nuuf haa banamu. Abooni torkiin rizqii nuuf haa banamu. Aboo daataan rahmaan nuuf haa banamu. Aboo daataan jannataa nuuf haa banamu. Amma duniyaa irra jirrutti yedduu keenyaaf yedduu Rabbii keenyaa rabaa Rabbi nu haa godhe. Yedduu keenyaaf yedduu Rahmaan keenyaa nagaa Rabbi nu haa godhu. Nama ijaan fatanaa bahuu Rabbi nu haa taasisu. Nama gurraan fatanaa bahuu Rabbi nu haa taasisu. Nama arrabaan fatanaa bahuu Rabbi nu haa taasisu. Nama jireenyaan fatanaa bahuu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadaa teenya hojjannu kotorobaandii Rabbi nurraan godhin. Ibaadaa teenya hojjannu kotorobaandii Rabbi nurraan godhin. Salaata keenya kotorobaandii Rabbi nurraan godhin. Rukuu'a keenya kotorobaandii Rabbi nurraan godhin. Ibaadaan teenya utuu Rabbiin biran gahin qabamuu Rabbaa Rabbi najaa nu haa baasu. Ibaadaa teenya keessatti ikhlaas Rabbi nu haa kennu. Ibaadaa keenya keessatti ikhlaas Rabbi nu haa kennu. Jireenya keenya duniyaatti illee aakhiraatti illee Rabbiin nagaa Rabbi nu haa godhu. Amma duniyaa irra jirru nama nama zulumuu Rabbi nun godhin. Nama nama khayyanuu Rabbi nun taasisin. Nama guyyaa balkan nama miidhuu Rabbi nun taasisin. Nama ollaa miidhee miidhamuu Rabbi nun taasisin. Nama ollaatti mala yaadee mallitti yaadamuu Rabbi nun godhin. Nama muslima hinaafuu Rabbi nun godhin. Nama argaa obboleessaa obboleettii daddabuu Rabbi nun taasisin. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rahmaanu amiin. Amiin yaa Rahiimu amiin. Nama amiin na jalaa jedhe kulli ula Rabbi jala naaf banu. Nama amiin jedhe kulli masmarri naaf banamu. Warra na bira jiru warra na bira hin jirre warra na dhagahu warra isaa kana biyya adda addaa keessa jiru haajaa dhokattuu mul'attu Rabbi isaanii haa baasu. Biyya teenya biyya amnii Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nageenyaa Rabbi nu haa godhu. Warra biyya keenya raasuu barbaadu Rabbi nurraa haa raasu. Warra biyya keenya miidhuu barbaadu Rabbi nurraa haa qabu. Warra biyya keenya kuffisuu barbaadu Rabbi nurraa haa kuffisu. Biyyattii tana biyya diinagdee Rabbi nu haa godhu. Biyyattii tana biyya tawhiidaa Rabbi nu haa godhu. Biyyattii tana biyya dhugaa Rabbi nu haa godhu. Biyyattii tana biyya Qur'aana Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenna tana akkuma seenaa qabdutti biyya Qur'aanaa Rabbi nu haa taasisu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Dubartii biyya teennaa dubra biyya teennaa. Isa biyya jirullee isa biyya ba'ellee islaamummaadhaan Rabbi nuuf haa hoogganu. Dallaa shari'aa keessatti Rabbi nuuf haa eegu. Hijaaba shari'aa Rabbi irra nu haa baasu. Dubartiin teenya dubri teenna biyya jiruu biyyaa ba'e bakka jirutti sodaasaa Rabbi haa kennuuf. Warra halkanii guyyaa dallaa Rabbii cabsuu Rabbi toobaa nuuf haa kennuuf. Warra luugama shari'aa gadhiisi akka fedhe oolee akka fedhe buluu Rabbi gama isaa nu haa deebisu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Warra nu bira taa'e aamiin jedhu kullii Rabbi nuuf haa milkeessu. Warra nu bira taa'e aamiin jedhu kullii Rabbi nuuf haa milkeessu. Nama nu keessaa fayyaadhaan qabame fayyaa isaa Rabbi kennu haa dhiisu. Nama fayyaadhaan mokkoramuu mokkoruu Rabbi irraa nu haa fuudhu. Uffata caafiyaa Rabbi isinitti kaa'u. Uffata caafiyaa Rabbi isinitti kaa'u. Uffata iimaanaa Rabbi isinitti kaa'u. Nama jiruu ofiitiin afiyaa ofiitiin ibaadaa ofiitiin gammadaa bulu Rabbi nu haa godhu. Nama Quraana Rabbiitiin gammadaa bulu Rabbi nu haa godhu.